Rabbi isin haa milkeessu. Tokkoo tokkoo ijoollee Oromoo bakka isin jirtutti Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Aboo isin Rabbi milkeesse isin Rabbi tujjaara godhee ana ashkara keessan haa godhu. No problem. Tokkoo tokkoo ijoollee Oromoo Rabbiin miliyeenara addunyaa kanaa isin goree ana ashkara ana haa godhu. Homaa rakkoon qabu isinii ergama. No problem. No problem. Yoo isin hundi miliyeenara taatanii haftaamii taatanii Oromoo keessaa an tokkochi rakkadhe bar rakkoo miti. Because guyyaa tokko Ummu Bilaalin biraa waa nyaadha, guyyaa tokko Leencoo biraa waa nyaadha, guyyaa tokko Fayya biraa waa nyaadha, guyyaa tokko isin hunda hunda keessan hunda hunda keessan irra zozzooreetuma sadaqaa xollobadhee jiraadha jechuudha. Because hundi keessan yoo haftaamii taatan jechuudha. An tokkochi yoo rakkataa ta'e uma rakkoo hin qabu. Tokkoo tokkoo keessan rabbi isin haa milkeessu. Wallahi hin kolfitu laal Sumayyaa. Ta kolfitu tun bara ta yoo beelaa mana isii dhaqe marqa algaa jala keettu. Wushaa wayii qoyin argita. Donya dubartii donyaan koomenti ma isiitiin beeke hin kolfite amma. Mana keessan dhufee waan nyaadhaan dhuguma seetee hin dhufu waan mana kee akkana dha. Mana asittuu mana nama tokkoon beeku miskiina. Yoo beelallee amanuma kiyyatti du'a. Hin kolfin. Dubartiin gariin durriyyee jira warra ta nyaata dhoysite. Aboo rabbi beera gizee keessummaan alaa dhufte. Jaartii yeroo keessummaan alaa dhufte nyaata dhoysitu rabbi isinitti qabe. Jala saalfattaa bara. Jala saalfatta. Jaartiin gariin baalagee akkasitu jira. Ta nyaata algaa jala keettu. Baadiyyaatti fa'a. Not good. That is not good. Waan qabdu keessummaa wajji nyaattee bakka. Amaartittiin Sumaalee irraa ergatte eessa dhaqxe amaartittiin ammaa sun? Amaartittii ammaa san gaddiin isii naa ta'e yoo badaa hin deemte. Ehii. Gaddiin amaartittii ammaa sun baay'ee naa ta'e. Waan takka takka gaddii ilaallatuun bareeda. Shamarran Oromoo guyyaa meeqa as seenteetiin irra gatteetti. Gizee beerri Oromoo gatii kana seentu giiftar Oromoo jinnii harka kanarra gatta'a waan kennan. Argitanii miti akka maamaa seenteen tiktaak yuunivarsiitiin mana kee tiktaak yuunivarsiitiin mana keessa deeme. Addaan qabdeen nama kenniti bar beerri Amaara. Argitanii garaagarummaa beera Oromootiif beera Amaara argitanii? Amma otoo ta'a Oromoo ol naqe koofiyya mata namni gad tuqu hin jiru. Mee ol galchee isin agarsiisu. Ol galchee isin agarsiisu. Hin qusattu beerri Amaaraa arja. Faayyee tiyya rabbi si haa milkeessu. Maa osoo du'aa isii godhaa jiru tarte. Wallaahi faayyee tiyya rabbi addunyaa akiraa si haa milkeessu. Rabbi si haa milkeessu. Wallaahi wallaahi sapiraayiz na goote. Aboo ah, osoo hin gaafatin kennite. Wallaahi as dangixoo isxish. Ba'amaarii. Baay'ee koo ta'e ቆንጆ ተጎዳሽ እኮ የኔ እናት ፋዬ ወላሂ ረቢ si haa milkeessu wallahi I have no word jecha siif hin qabu waan wallahi lubbuu jecha siif hin qabu waan wallahi rabbi addunyaa akiraa si haa milkeessu wallahi qaalii tiyya ani wallahi waan jedhu hin qabu Hmm? Waan jedhu hin qabu waan rabbi si haa milkeessu wallahi waan kee rabbi haa dubbatu wallahi dhadiin fayyadi addunyaa akiratti milkaa'i wallahi fooloo naa godhaa jetta fooloo maal sii godhan nuti leenca fi tiktaak yuunivarsiitii makiinaa diimtuu lakkaayyuu fanne fooloo maal sii kadhannaa inni ka maqaa nasraatiin banatte sun nasraa miti hin sobini deem wallahi fayyeeti ya rabbi si haa milkeessu addunyaa akiraa rabbi si haa milkeessu hafuurri kee samiif dachiitti haa dhugaa abbo wanni ati harkaan qabatte haa barakatu wallahi rabbiin duniyaa akka biyyee lafaa kana sitti haa kennu duniyaa akka bishaan lagaa akka biyyee lafaa kana sitti haa kennu abbo qabeenyi kee lafa haa guutu qabeenyi kee sirraa hafee rakkataa oromoo hunda haa haa tajaajilu wallahi abba haadha qabeenyaa addunyaa kanaa ta'i wallahi rabbi addunyaa akiratti si mokkorin wallahi akirri kee haa milkaa'u wallahi Rabbi fayyaan si mokkorin, qabeennan si mokkorin, ilmaan si mokkorin, ilmoon si mokkorin, zarii zartaan ta'e abba torbatti rakkati wallahi faayyeetii yaa Rabbi si haa milkeessu. Laa ilaaha illallah leencaa tiktak ዩኒቨርሲቲ ምን ቀረ ዛሬ? ዛሬ ምን ቀረ? የቀረ ነገር አለ? amma isin warra asirra teettan tun koofiyaa gadi tuttuuxan leencoo maa teetta? Dubartiin akka itti tiktaak yuunivarsiitii fi leenca mana keessa ariituun argitu miira keessa gali. Haftaamin as gubbaa jirtu abbaay leencoo minaamin warra taa'aa jirtan. Koofiyaa fi saree gad tuttuqaa. Koofiyaa fi saree guutaa yallaa. Qaalluu ajaa'ibaa taate yaa booyaa tokko. Ammina ijoolleen waan xixiqqoo kekkenna hin dabbara bakka amma leenci kenna guutaa laayif goolii guutaa hin bashannana. Yalla. Live goolii guutaa hin bashannanna amma bashannanuu barbaanna. Halkan keenya bareechaa warra asirra jirtan. Leencoo Oromoo koo minaamin Birraa Salaalee warri as jala jirtan hundi keessan 100 takka 99 gattu koofiyaa waan xixiqqoo tan life goal irraa guutaa deemnee bashannanna kalaas. Wallahi saree meeqa koofiyaa meeqa qofaaf koofiyaa koofiyaa kana baay'ate qo'a. በዛ እኮ hin hir'isa qo'a. በጣም በዛ. Koofiyaan sanii miti. Koofiyaa Minilik daalatti. Aywa. Koofiyaa taani ta'an. Daawud dawa koofiyaa daalatti daalatti. Leencoo kiyya silaa koofiyaa shan ta'e bar. Koofiyaa koofiyaa ina gubbaa kana jira leencoo. Koofiyaa. Koofiyaa yookiin saree ina gubbaa kanarra. Gubbaa kanarra waan gubbaa kanarra jiru. Silaa amma 500 tun koofiyaa shan taati. Koofiyaa shan gubbaa kanarra ina. Koofiyaa. Koofiyaa kennaa leencootti agarsiisa warri koofiyaa kennu beektan koofiyaa koofiyaa areeda qabdu. Koofiyaa daalatti. Leencootti agarsiisa leencoo foorona. Eeywa argite argite saree hin dallafti. Eeywa Artist Ibrahim Abbaay eeywa argitan argitan kunoo amma argitan. Daawud ya habiibi Rabbi sinaa milkeessu Daawud Leencoo Abbaay Rabbi sinaa milkeessu Rabbi sinaa milkeessu Rabbi sinaa milkeessu. Aboo hiree hamileen teessan haa guutamtu qabeenyi keessan haa guutamu qixxee qabu kan eeywa seenuu fidii seenuun ganama barumsa qabdi. Birraa koo mangisti ilma taaddee biru Rabbi sinaa milkeessu Rabbi sinaa milkeessu eeywa amma argitan. Abbaa kiyya ijoollee toppirra jiran follow naa godhaa hunda isaanii ishii namni 600 jirtan kun. Ishii family kiyya kana yoo follow godhattan hin kuftan kuftanii hin kuftan. Leencoo follow godhaa, Birraa follow godhaa, Abbaay follow godhaa, Daawud follow godhaa, Oromoo koo follow godhaa, Artisti Ibraahim Muhammad follow godhaa hundi keessan. Dafa artistoota hin bashannanna sammoota. Kofiyaa gattu tuqaa hin bashannanna kofiyaaf saree. Biiftuu ammaati leencaaf TikTok Yuunivarsiitii namni waraabdan hin jirtan amma leencaaf TikTok Yuunivarsiitii amma tan. Kurfoo koo. Kurfoo, thank you. Waraabdee? Neetworkii sirreessii. Maal ta'e neetworkiin? Gatu tuqa. Biiftuu tiyya gala ho'i bakka. Kanaaf si jaaladha bara. Kanaaf si jaaladha. Waraabee jettee waraabdi isiin. Hin beekti isiin gaafa wannoo. Gaafa waa jiran hin beekti. Koofiyaa fi wannoo gatu tuqa. Na qaqqabaara. Neetworkiin na qaqqabaara. Nallee ima quufe. Homaa rakkoo qabu. Leencoo nama 200 wayitu hafe. Nama 200 wayitu hafe leencoo follow godha. Ammallee mana qabaara. Barsiisa. Leencoo follow godha hundi keessan. Hundi keessan leencoo follow naa godha. Leencoo Birraa hundi keessan. Hundi keessan. Hundi keessan. Wallaahi rabbi si yaa milkeessu fayyeen gudii na goote surprise na goote. Namni leenca TikTok nusti a'uudhu billahi min. Wallaahi fayyee maan inda fayyee yenee innaat. Fayyeen fayyee rabbiin warruma akka miyyaa fa'a deebisee. Ani ijoolleen duraan osoo taa'u leenca naa kennan eenyuuf shamarran Oromoo keessaa beektanii mi'a fi xaliilee. Garuu Oromoon gosuma taa'u naa kennan yoona yeroo baay'ee gameiin taphadhu gameii erga dhiisee waggaa 2 ga'e. Xaliilee fa'a badee bar. Miyaa fa'a bade naanii fa'a bade. Barchii kota baay'ee jira haftaamiin Oromoo kunniin TikTokii kana dhiisan malee. Wallah fayyee rabbi si yaa milkeessu wallahi surprise na goote bar. Surprise nu argichi. Booda irraa dee. Hundi keessan leencoo follow godha. Hundi keessan. Hundi keessan. Asili Wayi akkam nagaa? nagaa. Jirra kunoo galata isaa. Akkamitti har'a mana kee nagashite ta'a? Maal ergatte ati? Anoo hin beeku zimjeenuma inni erge. Maal barbaadde? Homaayyuu fooloo. Homaayyuu faara. Eessa jirta? Joordaan. Biyya dhiirri hundi jirta. Waan si wannoo bitadhu kaartoonii. Eh. Kaartoonii bitattee fuulaan achi garagaltee daawwitii dura dhaabattee dan uf waraabdee viidiyoo gadhiifta. Dhiirri hundi fooloo si godha ka jaarsa qabu jaartii hin qabnellee. Ishii Wayinee hin ta'u kaa. gabbuuyi ka fooloon barbaada karaa karaa ittiin fooloo bu'i usha bu'i. Koofiyaa fi saree darba. Sagantaan sagantaa bashannanaati amma leenca arganne makiina dhiiftu arganne tiktak reesti arganne. Biiftuu ganamatti kaarroo qabdi tun immoo. Qoyaa kaarroo takka arge. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Asli akkam? Nagayaa. Egaa fooloo na gochisiisme. Wala si gochisiisa maal naa kennita? Leenca sirra Ati maal darba. naa kennita? Fooloo si gochisiisa. Leenca nara darbitaa. Viidiyoo banime. Asli dhugaa leenca sirra darbaati naa gochisiisi fooloo. Leenca maal darbita? Erbee teeti fuullee bilii saddeet qabda. Koofiyaa iyyuu darbuu hin dandeessu. Maali natti tola Eessa karaa. jiru? Asli akkanatti ni faa natti tola karabbiin. Eessa jirta sin jedhe? Faransaay. Wallaahi. Wallaahi. Baaraan baate? UN. Waraqaan arganneere? Ayi waraqata fudheen dhufe malee. Eessaa deemte? Masriirraa. Arammaadii. Masrii eessa turte? Gaafa turte? Arammaadii. Afrikaanoo. Arammaan naannoo kam? Naannoo Afrikaanoo. Abbaan manaa kee eenyu ture? Maqaa isaa dagadheera. Kutubi. Kajaar nama asitti taphataaf godhaa ture maqaan meen leenca mala dide erbe. Akkami dubartiin dhiira godhaa ture dagatti yaa dayyuus subhaanallah. Akka isitti haal sodaadhu fi Faransaay. Faransaay koo qirbi naat laguma takkitti nu jidduu jira amma ka'ee ganama dhufuu danda'a. Fagoo seeta. Koofiyaa darbi leenca maal darbitaa miti miskiin. Oh, Salaamu alaikum. waalaikum salaam. Fayyaadha. Baay'uma. Na beektaa? Maal jechuun? Nan beektu asli tiktok kana gubbaarra. Eh? Tiktok kana gubbaa na beektaa hin siin jedhe. Tiktok irra galtaa? Awa Tiktok irra galtaa siin jedhe. Tiktok kanarra na agartee hin beektu hin siin jedhe. Amma waan hin dhufeef hin siif hima. Yeah. Geema na wajjin ka geema giiftii sana. Ni taphatta asli geema kana. Maal adabamta yoo si mooyadhe? Giiftii adabamna gaa maali nu lachuu giiftii adabamna. Kami? Kunnoo kana ka asirratti tuqan kana. Okay. Ka asirratti tuqan kana moo? Eewwa. Yoo an argadhe akkamiin naa kenni daree laayivii irra jira nu lamaanuu. Siifin kan nagaa. Uff. Giiftii hanga walirra hizaabuu ta'u jira. Gizee giiftii hanga walirra hizaabbannu san geenye baheetiin si jala seenee siif ergee ba'a. Haga meeqaati? Hanguma feete ati himadhu. Ati meeqa dandeetta? Ati himadhuun siin jee bara. Waraqaa fudhattee Waraqaa maali? ijoollee Yuurooppituun irra hedduu waraqaan qabduu jedhan. Waan hin siin haasoo waan biraa waan haasoitu waan biraa maali gaa asli? ናሴ Woo woo Joon Joon. እንዴት ነው? እንዴት ነው? አለን አለን ብሮ ሰላም ነው። አራት ለአራት ከሁሉም ትንሹ ስኮር ያለው ይውጣ። ትጫወታለህ? አዎ ከላይ ዘግቶ ትናንትና ይውጣል። እንዳላከም ከላይፍ ዘግቶ ምንድን ነው እንዴ? እሱ በአንበሳ ነው። ይሄ በአንበሳ አይደለም። ከላይ ዘግቶ በወጣ ነው። ትጫወታለህ? ኦኬ ትናንትና አሸንፋችሁ በላላችሁ ወይ ጆኒ ትዋሻለህ እኮ ሽግር ያ ነው አላልኩም አላልኩም እኔ ትጫወታለህ። አላልኩም። ነበረኛ ጣጣው አንተ ጋር አሁን ይሄኛው ጌም ነው የምንጫወተው። ዛሬ አሁንም አሸንፋ እምቢ ካልከስ በቃ ቻው። ከተጫወትክና ካልተጫወትክ አትምጣ። አቦ ስቲ ኡዳኔ ኩቴ Habibi maal natti udaana likkii isaanii beeka immoo yaadhaan hin soba sodaateti beeytooti. Ati amma isaa yoo taphachuu feete inni waan jee bar kanama afurii taphanneeti kan nyaadhamini baay'ee hi taphanna hojii maali hi sodaata. Nan danda'an hin sobaniif hin jedhan doktorii dabar nama waggaa 27 isinii barate nan beeytooti. Aboo joonii waan kana kafraadhaan nin beekan isa jaba waan geema taphatan kana. Wallaahi jaba asli atis akkasuma taateetis garuu taphni ni Si biratti kaa. Nan danda'an nan danda'an. Na biratti jaba dhugaadha. Ammaan tanaati na hojii. Kaleessa waliin taphannee la kaleessa akkanumanii waliin taphannee mooyannaan miliqanii yaa'an isaa bidireessa. Kaleessa bar waan ture miti bar kaleessa sa'a kana sa'a kana. Ayyee amma isaan nurraa dhiisi. Kalee ati yoo Cimaa jetti yoo cimaadha cimatu cimaadha biratti cimaan tokko hin jiru. Asli asli irra jaba. Uyyoon boontuu intala Oromeetu. Ani gameroota as jiran hundarra hundarra jabaadha. Amma isin argaa hin jirtan osoo an ta'aa jiru leenci tiktak biratti makiinaa diimtuun gisee mana keessa deemu ijji isin argu. Gameii taphataa ture amma gisee akkasii naa kennan. Ergisiisiitiin ni namana. Wallaahi hunduu naa kennamaa ture hundi isaa warri commentii dhaqaa itti hima. Ati ammaa asirra reefu koyi ma waraqaa na gaafatta maali? Jaartii naa kennuuf deemta taniin baafadhu. No yoo akka carraa coinii sirratti baay'ate yoo waraqaan qabaatiin maaliin bittee naa ergitare? ኧረ አስሊ ሙድ ሙድ መያዝ አላለም። ቆይ waraqaa muudii na qabattamii dhagayamu walitti hin dhufu si jammar biyya tana Awurooppaa akka jirtutti Qoy dalagatti warri Itoophiyaa tokko ergate warra Itoophiyaa Asli warra Itoophiyaa. Oh. Yaa asli keenya nagaa fayyaadha jirta. Odda, Fayya Habibti Tamire murte guuto jirtani? akkamiin jirta? Jirra wallahi nasee akkami? Jira jira nagaya qabdanii. Nasee, Fayyaadha gaa wallahi laazima haadha teenya tabboo san aslii keenya sin geenye dubbiin viidiyoo nagarree. Hin agarre. Yaa aslii keenya haati boochee du'arra jirti ilmarratti ida'amuu deemti wallaahi warabbal kaaba ilmarratti ida'amuu deemti. Eenyuun? Mucaa Liibiyaa qabame nagarreen isaati mucaa Liibiyaa qabamee haati asitti harar kana jirti asitti boochee boochee nama dhaga'u dhabdee nama jalaa dubbatu dhabdee amma mana kiyya kanatti xiqqishoo kanatti gargaarsa walii gurguruuf jira hagas mara akka isin guurtan san hin taane dubbiini. Wallaahi mee sanumaan mee aslillee yoo jiraate mee yoo jiraatan ittiin erga jee akka tasaa murtii guutuullee harkadhee atillee sitti erginaan na jalaa qabdee. Akka malee jirti ammallee fayyaan qabdu onneen takkaa dhukkubdeen beeyne onneen qabdeeti akkanatti onneen sii kana ol darbamtis hin jaan onneen iitooyitee haati irratti hidhamte mucaa garafaatiiti itti as argu jiran sagalee fi waa viidiyoo hunda. Asliif dhiisna gaa eenyu timire. Nassee atis barbaachisaadha murtii guutuullee barbaachisaadha. Amma isin follower na wal qabdan asli osoo hin taane isinuu jechuudha. Namuu Namoota waan barbaachisaadha. kana irratti muuxannoo qabantu silaa haalan Danda'a jennee Meeqa yaadna. aslii keenya si qabne anarra booda rabbiin wallaahi fuula namaa rabbiin hin dhaabin jechuu jira. Please please asli aranaa dhufte please naa ta'e takkitti tana yaa obboleessa kiyya mee. Haati san akkatti jirtu mee si haa agarsiisan bakka isiin ciftu si haa agarsiisanii mee ta mucaan iyyuu dhiisiiti. Amma rakkoon jiru maali beektaa Tamire rabbiin haadha na dhaqqabu. Ee amiin. Ila rakkoon jiru Liibiyaan asiin akkuma Somaaliif Itoophiyaa kana ollaa keenya kana si galeemi. Rakkoon jiru amma Liibiyaa kana. Kan maanani natti himatanii inboxii isaanii ilaalee cal'ise wallaahi nama 10 oliin ta'a takka jedhe. Hayyee. Wallaahi anillee natti. Yeroo amma kanaa birrii guurte namni hundi girsitti jedha lafa. Si galeemi hunduu akkasumatti himamaa jira. Ila amma rakkoon dhugaadha. Rakkoon tuni amma dhiyeenya kana akkamitti deebifne rakkoo uumaa rakkoon tun rakkoo lama jira. Rakkoon takka ta abbaan deemee itti dhaqu rakkoo namtolchee jechuudha. Takka ta uumamaatu jira. Ani amma dhiyeenya kana rakkoo uumamaa ta akka fayyaa, ta akka beelaa, ta akka bakka waan akkas akkasii rakkoo akka biyyaatitti uummanni wannoo jedhe malee rakkoo namni ufumaa deemee dhaqee achi boo'ee abbatti wannoo jedhu kana wanta miti maaliif ani amma fakkeenyaaf asirraa yoo deeme namni karaa baharaa deemu keessattuu karaa Liibiyaa Awurooppaa deemu kuni lubbuu ofii qumaara qabsiisee deemaa jira. Takkaa hin du'a takkaa hin ba'a jedhee deemaara wanni inni sila amma osoo ana taate wallaahi akka mataa kiyyaatitti dhugaadha tumaan nama laalessaa wanni maatii kiyya cinquuf hin jiru duraan osoo dhooggan didee deememi. Amma rakkoon jiru tun haadha takka dhugaadha akka haadha takkaatitti yoo gargaarsa illee almost doolaaruma 7,000 8,000 10,000 nama gaafata warri Liibiyaa kanan caalu garuu ijoolleen Oromoo dha Liibiyaa kanatti isa wajjin tumamaa jirtu nama 50,000 nama 5,000 6,000 10,000 hin gayanii yoo sanii akkam taana sodaasee nu dhiise akkam goona rakkoo kana. Amma ta mucaa tanaa wanti mucaa kanaa wanti adda godhu mucaa kanaa wanti adda godhu sitti himu umriin isaa amata 17 amma fixee 18 seenee jaanjoolleedha. Warra Somaalee tokko warra maallaqa qabu sossobee ijoollee saayiboota isaatii fuudhee geesse. Isaan maallaqa warri isaanii irraa kafalan inni kophaa isaa achi qabameeti lafeen qaama kana hundaan facaatee mucaa tumiinsa akka ajaa'ibaa kana tumanii guyyaa irraa ergu jiran ni ajjeefnaa hojaaniiti. Akka waan guyyaa kadhatanii nan fakkaata. Akkasii xiqqishoo keessaa kun wanti adda godhu sani sii galee jiraami sagaleen isaaniitis hin dhagayamne. Mee gaa yoo dandeessan haadhuma teenya sana nama mucaa sanirra dhugaadha amma wanti jettees wallaahi dhugaa siin deeggara. Mucaan dhaquu hin qabu silaa bakka san isa qofa osoo hin taane warrummaan asiinichi yaa'uu tokkorra tokko wanta godhatanii uummanni Oromoo wanta garaan nutti hin jabaatu jaanii warri ta'e. Nama warra koomentii jala anuyyuu achi jira du'aa godha jedhee jira. Tanneen ni ashoofani bara warraa ashoofu tanneen bara. Aye. Akkasitti amma haadha tanaan nama rifachiisa. Boochee boochee dadhabdee guyyaa Yoo 12 kakataa mana jira keessa kakataa teessee bara. Hin kan jiran. nyaata hin nyaanne asli kan nyaata hin nyaanne guyyaa 12 guutuu boochee rabbii isii kadhachuu turte. Sani gandiitti dhaqee haaduu jettee boochee onneen itti kaate nyaata takka nyaattee hin beektu jaanii haatinuu nooma Liibiyaa jirutti fixi bakka haadhumaa'u. Akka malee na godhee amma haati kan gatii siimu akka malee jettu kanatti akka malee na godhee garaa haadha garaa haadhummaa dadhabde malee akka malee na godhee jetteeti fuula namaa na dhaabettee boo jirti halkanii guyyaa haati ma irra ida'amuuf deemte haa. Anamma tanaan na rifachiise malee mucaan gonkuma na rifachiiseeti miti. Haati irratti ida'amuudhaaf wanti jechuu jirti. Bakka guutumatti ijjisii wallaahi akka maletti jirti an asoo boochuu wanta taatee jirti asoo isii san agarte an waan hin jeesii mun qabu haadha tanaan nu rifachiisee asoo takkuchuma kana nu dirmattanii jeetiin akkasi sirratti ergee na jalaa qabdee dhugaa aslii keenya mii maal nun jettame. Please daqiiquma maali sa'uma lamaa sadillee taatu nu kannitee wahuma waa xiqqollee taatu osoo wanti jenne. Amma as jala jiran isaanis na dhaga'u jiranii beeyte asoo mana kiyya gastii irra seenanii wanta godhu jiraniiti. Namni lakkuma jiru nu jalaa qaqqannasame namni kaa jechuun harkaayis waamaan qabanii isaa taap taap kooppiin numa godhanati. Nu jalaa gizee qaqqannasamanii mee guutuu akka irratti hin ergaa jeetiin mee yoo jiraatan jeetumaan isaaniif jalaa gaffacaasee dhufee sirratti erge dura murtii irratti ergeetiin sirratti isa erge jechuudha. Amma ani maal gochuu danda'a illee miskiinuma isinii biyya jiru kanaan ga'u isin biyya keessa hin jirtanii an baqata habiibti hundaafuu waan goonu. Amma isin maatii keessan bira jirtanii guutoon fa'aa jaartii qabaa, hiriyoota qabaa, mana uffata aadaa qabaa, haftaamu. Ani homaan qabu rabbii kiyyaaf seenaa tiyya mana si galee biyya baqaa jira waraqaa iyyuu hin qabu. Soddaan allaalee biyya akkana goote saree. Waan goonu amma. Mana uffata Waan aadaa goonu. immoo isaan Ila intala dubartiiti. Intala dubartiiti gaafattee narraa hin dhabiini. Sagantaa gizee qabdan sagantaa qabi. Seernaa godhi gastirra hin dhufa. Wanni sii godhu takka hin jiru. Yoo rabbi Ayyi, amma silaa illee nama isaan fideetiin deemte. gargaaranii obboleessi keenya. Ameerikaa Amma isaan deemte. Amma silaa isaan Asii deemte. keenya Maal wallaahi godhaa miti. rakkoo kana amma durallee namarraa akkasumatti Fixachi. du'aa illee sii godhaa Yoo turte. rabbii dhanaan sababaa godhee warri na jala dhufe warri na jala dhufu maallaqa walitti qabee obboleessa keenya kana rabbi rakkoo san keessaa baasee qalbii haadhatee naa gad deebise alhamdulillah nama itti gammadu sii galee miti. Kiisii kiyyaa qabaadhee hoodhu kana goona siin hin jedhu Maal sagantaa qabdaati qabii biyya gastii baqaa keetiree jirta. dhufa Du'aa rabbi rakkoo feetan as keessaa isa gargaaru dabarsu dhugaa. Laala amma hundaayyuu haa baasu hin Amiin. dhufa sagantaa qabii Ayyee. yeroo laayivii bante Sagantaa keessatti argamnaa seerri sa'aa godhi tokko. malee Okay. ani mana Saa kiyya isin malee amma hin gaafadhu maaliif jennaan maaliif jennaan rakkataan baay'een Liibiyaa kana jira amma anillee asiin as jira waan ta'eef yoo karaa kana takka asiin ofitti bante an hoo an hoo an hoo an hoo siin jedha namni kun si galeemi ani waan feemasiin sitti hin himiniifi ani waan akkas hin ta'iniifi ani waan ganda kee hin ta'iniifi ani waan hiriyyaa kee hin ta'in buzuu Ni ayinati jirti hin dhugaa ani waan akkasiin amantii kee bakka bakka garagaraa si fudhata namni rakkoo kana. Kanaaf Dhugaa ni an jirti balbala Liibiyaa kana ofitti banuu waan hin barbaanne jira callisu galeemi akkasii sagantaa yeroo isin qabdan gastirra hin dhufa rakkoon hin Haayee. jiru si hirmaachifna. Sheer nama. Haayee borumaan qaba amma silaa isaan deemte nu biraa isaa 8 ta'uu hin dhabu deemtee jirti isaanii nasseenis akkasumatti please nasee kiyya haadha Oromooti taboyaa jirtu wallahi haadha Oromooti hedduu nama rifachiifti murtiilleen akkasumatti asliinuu kun ogaa waadaa nu seenee karaa keessaatiin cinqaa jiran isinilleen akkasumatti nurraa nafin haadha boru arra silaa isaan deemte boru sheeriin isin irra godhe isin hundaahu akkasi dhuftanii waan dandeenyu wohuma silaa waan hin dandeenye if hin fannifnu waan goonu qabnu wohuma dandeenyu goonee fi aslii kiyya takkalleen ee si galaa jettu takkalleen ishii si galaa jettu wallaahi laazim muciyyoo ta'e bareedduu san rabbiin bakka guddoodhaan gahee caayaa isii rabbi si haa teessisu. Waan takka si hin jiru. Sagaleen kiyya ni jirtiimi? Ati jaarsa Yoo qabda? Jaarsa qabda ati? Oh, asli mataa nu godhatu qaba. Asli amma dura si himne rabbii guyyaa qiyamaas darba. Ati jaarsa ni qabda? Amma Amma dura duraan si himne beekna amma asli. ittiin. Aboon miimoorii ta'e na fuul taate namni wal hiika galgal dura jaarsa jaartii wal hiikti yoo duraan qabaattellee yoo hiikamte carraa mokkorannaa qabda boon qabdu abiiti. Inni Bitta akkam qabne jaallashi. lakki wallahi rabbi na ni kan inni qabne abbaa mana kiyyaati wajjin hin jira wallahi laazim. Inni qabne yaa asli keenya. Du'aa naa gochuu waan Akkanatti hundi qabne. galgal irraa halkan laayivii bira teennan akkana ta'e yookiin sirratti fuudha jaarsi halkan halkan laayivii bira hin turin abiibti inni kophaa ciisaate asirra akkasii rakkate maaroo rakkate jaarsi keetu rakkate kophaa rafaa jira akka singilii deem deem jaarsi kee rakkoo baase akkana jaarsa keetti guuti. Dhugaadhaa bar. Rafaan jiru lakki rafaan Hin jiru wallahi bareeddi. amma rafaan jiru dalagaa irra jira. Ah, Ni bareeddi bar. Isii barcaa qaba. Halkan dalagaa. Jimaa dalagaa. Homaa hin qabu boo. Oi, dirree dawaa jirtaan. Warra An dirree bar. dalagaan jira. Mana isii dhayinee soo gaaf tokko achitti. Aboo mee qabri ijoollee dhaqii jaartiiti takka barbaadi qabri ijoollee san waa ergaa fi duraan wannoo dalaydee daabboo daaraa irraa dhaansaa caataraa keessaa naa bitaa turte boloqqee hafarsaa. Asli dirree dhawaa turte. Maqaan isii eenyu siifiin barbaada yaa asli siifiin barbaada dhugaa maqaan isii eenyu. Aboon suura kiyya jala qabii na gaafadhu maqaa isii dagadhe wallaahi dhuguma. Hoo maqaa isii baasi maqaa isii baasi siifiin gaafadha asli. Asli dirree dhawaa Maqaa turte. isii hin dagadhe suuraa kiyya jala qabii deemi gaafadhu barbaadi qabri ijoollee dhaqi. Bakka mana Baay'ee huccuu qabri ijoollee mana jechuun isiin mana mana manni qabri ijoollee hiika shankooratti gadi akkana manni daarsarra.